Min tardaadii isa deddeebisurraa ka hifatuu hin qabne, ati deddeebiftee godhurraa ka hifatuu hin qabne ni beeyta. Innahu al-istighfaar, istighfaar, astaghfirullah, astaghfirullah alladhii laa ilaaha illaa huwa al-hayy al-qayyuuma wa atuubu ilayh. Basii galee akkana jechuu, astaghfirullah wa atuubu ilayh, astaghfirullah wa atuubu ilayh, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah yoo jettes, wanni ati heddummeeysuu qabdu duniyaa irratti isii tanaaya. Nabiin keenya akkana jedhe, sallallahu alaihi wasallam: xuuba liman wajada fi kitaabihi istighfaaran kathiira, jannataa isaa jira nama galmee isaa keessa istighfaarri hedduun jiru jechuudha. Kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jannata Rabbii argata namni galmee isaa keessa, galmee toltuu isaa keessa istighfaarri baay'ate jedhan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Satafrahu farahan, gana gammachuu ajaa'ibaa gammaddu. Bil'adaadil kabiira, lakkoysa guddaa istighfaara. Astaghfirullah sahiifa tante keessa ta jirtu gammaddaa, istighfaara heddummeessi. Baay'isi isa kana, afaanis hin bu'in jechuudha. Ganaadha hogga argatte gammaddee lallabuu teessa. Haa umuqra'uu kitaabiya. Hoodhaa kitaaba kiyya kana mee naa qara'aa jettee. Wammaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya innii dhanantu annii mulaaqin hisaabiya. Ganaa akkasiin lallabuu teessa, gammachuu ajaa'ibaa galmee tee keessa garte. Satajidu fi carasaati yawmil qiyaama. Guyyaa qiyaamaa dirree qiyaamaa wayta dhaabbatan arguu teessa. Obboleeyyan kan kee. Fataftaxu lahum kitaabaka, waraqaa kana banteefi, haa umuqra'uu kitaabiya ka istighfaarri keessa guute mee naa qara'aa jette. Unzuru laqad istajaaba Allaahu لقد استجاب الله لهذه الاستغفارات الكثيرة فغفر لي، Rabbiin istighfaara kiyya san bakka naatti godhee, Rabbiin kiyya dilii tiyya naa araarame, mee waraqaa tiyya tana naa dubbisaa saahibban keetiin jetta. Faqad shuri'a al-istighfaaru laysa ba'da dhanbi faqad. Tanaaf Rabbiin istighfaara karaa nuu godhe. Hogga badii dalayne qofa osoo hin ta'in, hogguma ibaadarraa baanewu istighfaara akka goonu nu godhe. Ati hin jettuu? Salaatarraa hogga baate astaghfirullah, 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 Allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabaarakta yaa dhal jalaali wal akraam hin jettu? Amma salaatarraa baatee mi'ate astaghfirullah maaltu fide? Way dilii dalaydee irraa baate, irra caalaa hujii hojjattee irraa baate. Hattaa achitti illee nu ajaje istighfaaratti. Hatta xaacaatuka mali'a binnaqsi alladhi laa yartaqiihi illa al-istighfaar. Maal jechuun? Khayrummaan amma ati hojjette tunuu hanqina qabdi, yoo istighfaaruma kanaan Rabbi sirraa fuudhe malee khayriin tee tunuu hanqina qabdi yaa. Salaatuma dalaytan kana keessatti hanqinni an fide, yaa Rabbi astaghfirullah, hanqinan an bakka kana fide, dogoggoran an fide, khushuu'a dhabe, yaa Rabbi kiyya naa araarami wayta jette, Rabbiin badii tee san beekee sii araaramee istighfaara san ol sii fuudha. Hattaa waan gaariirraa hogga baanehuu istighfaara goona. Laa taqnaxuu, hin muratinaa garaa. Al-Ghafuuru sammaa nafsahu bil-Ghafuur, Rabbiin Ghafuur ta'e Ghafuur je'ee uf yaame. Li'annaka bilaa maghfira, yoo araarama Rabbii argatuu baate ni gubatta. Satahtaliku, satalhimuka, si liqimsa haalli rakkoodha. Tash'uru bil ikhtinaaq, akka nama hudhamee taate. Tadmanu lbukaa, ni boocha, rakkoon si boochifti. Yaanni, gaddi, hiraar si boochisa. Istighfaarri kanaaf dawaa sii qaba. Rabbiin Ghafuur je'e jala gaaddisa kana jala jiraachuu jedha. Idhaa dhananta anna dhanbaka a'zamu, yoo diliin tiyya guddoo jechuu ka yaaddu tahaate. Wa anna ash-sheekha alladhii istaftaytahu fi dhanbika, sheeyni ati bira dhayxee fatwaa gaafatte waa'ee dilii keetii kanarraa, lam yatasawwar ba'du at-tafaasiil as-sawdaa litilka al-khaxii'a, dilii tantee guddoo san innilleen takka takkaa isiidhaa hubachuu hin dandeenye inninuu sheeytichi sunuu. Wa annahu ajaabaka alaa ghayri su'aalik, gaafii ati gaafattee ala sii deebise, dubbiin tantee wizzifii ajaa'ibaati, gaafiin tee ulfaattuudha, sheeytichi mataafii baasuu barbaada, dubbii tantee tana akka si quubsutti sii deebisuu baate. Ismac lirabbika, Rabbi dhaggeeffadhu. Ya'lamu kulla dhanbin sayaqtarifuhu cibaaduhu min ladun Aadam hattaa qiyaami saa'a. Rabbii beeku waan nuti hojjannee dabarsinee fi ta ganaa hojjatuu teenyullee, gaafa abbaan keenya Aadam dachii tana gad bu'e irraa hanga qiyaaman dhaabbattutti waan hojjatamuu deemu, waan nuti hojjanu Rabbiin beeku sun akkana ja'a. Asii galee ya'lamu bitafaasiili tilka dhunuub, Rabbiin ni beeka dilii san, wa khaxawaatihaa, akkamitti isiin tarkaanfataa akka dhufte, wa shanaa'ati amrihaa, hangam takka hamtuu akka taate ni beeka. Inni beeku sun waan jedhu dhaggeeffadhu. Hattaa gaafiin tee sheeka'uu diddee sheeyni xiqqoo si harkaa jajallise, Rabbi waan jedhu dhaggeeffadhu. Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah. Kana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ji'in ummata tokko dhufanii gaafatan jedhe Abdallah ibn Abbaas. Yaa ergamaa Rabbii, diliin teenya guddoodha. Wanni ati itti nu yaamtu kun ammoo silaa waan bareedaadha. Dilii teenya ta dalaynee dabarsine saniif waastinnaa yookaan wabii waan nuu ta'u silaa nuu himtee jedhan. Numa amannaa, kajeellaa qabna. Ummanni kun hateesi, saamesi, lubbuu namaas ajjeese, badiis dalage, zinaas godhe, farshoos dhuge, hawaasa akkana guddate. Hawaasa kana keessa baktii nyaatee, farshoo dhugee, zinaa dalagee, hawaasa akkana dhufe. Hin islaamoyne amma dura. Dhiiroo, odoo Muhammad kun silaa wanni inni odeessu tun bareedduma, odoo wayta islaamoyne diliin teenya ta dabarte sun nuuf araaramamti jechuu silaa nuu himee ja'an. Gosa Rabbiin aayata kana buuse. Qul, ji'iin, yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah inna Allaaha yaghfiru dhunuuba jamiicaa. Akkana naa ji'iin je'e Rabbiin aayata buuse. Yaa warra daangaa dabartan lubbuu teessan irratti, waan itti ajajamtan dhiiftanii tatti hin ajajamin dalaydan, waan irraa dhoorkaman irraa dhoorkamuu diddan, miidhaaf irra dalaydan, garaa muratinaa rahmata Rabbi irraayi, Rabbiin dilii hunda namaaf araarama. Aayata jedhu kana Rabbiin keenya buuse subhaanahu wa ta'aala. Guddina dilii tanteetii hin laalin, Rabbii kan kee waan jiru dhaggeeffadhu. Yaa warra daangaa dabartan, laa taqnatu, inna Allaaha yaghfiru dhunuuba jamii'an, Rabbii dilii hunda namaaf araarama, innahu huwal ghafuuru rahiim. Rabbiin ghafuuri rahiim. Ghafuur maqaa irra qara'uu jirru kana. Hal intahatil waswaasu al'aana? Amma osoo ani sirraa wayyaawee, alladhii qaala haadha alkalaam, namni jecha kana jee, ya'lamu indamaa unzila alqur'aanu annaka fi yawmi kaza tuznibu zanba kaza. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amma jecha kana ja'aa jiru, rahmata kiyyarraa garaa muratinaa ka ja'aa jiru koon ni beeka. Allahan kun subhaanahu wa ta'aalaa dilii akkanaa guyyaa akkanaa atiin kun hojjatta ni beeka. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala odon hojjetamin illee beeka. Isa santu sii araarame. An tasbiqa astaghfirullah, astaghfirullah dura wanni ati godhuu qabdu bil iqlaa'i ani dhanbi, dura dilii san irraa buqqa'uu qabda. Waan harkaa qabdu san irraa towbattee gadhiisuu qabda. Yoo haqa namaa ta'e deebisuu qabda. Yoo waan hayyama gaafatan taate hayyama gaafachuu qabda. Uf qulqulleessee san booda astaghfirullah, astaghfirullah alladhii laa ilaaha illaa huwa alhayy alqayyuum wa atuubu ilayh, akkana goota. An tatawaqqafa, fa in intahuu fa inna Allaha ghafuurun rahiim. Yoo tuutti si afaan dhaabbattu tun hujii fokkattuu san irraa dhaabbattee gama Rabbii deebite, Rabbiin ghafuurun rahiim. Kayfa taquulu ighfir lii khaxa'ii wa anta caakifun al khaxa? Ni mijjaawaa sila dilii tiyya naa araarami Rabbiin jechuun? Ni mijjaawaa atii badii san harkaa qabu jechuun, atii badii san itti fufaa jiru, yaa Rabbi na araarami jechuun akkamitti mijjaawaa? Ya tawaqqaf, kayfa tumsaxu macsiyatuka? Mee akkamitti macsiyaan sirraa haqamte? Summa tacuudu likitaabatihaa min jadiid, ati immoo haarawatti barreessita. Akkami haqamuun ta'e? Hoggaa amma tawbaa kana goote haarawa badii san galmeessita. Tawaqqafi, dhiisi, waan akkanarraa dhaabbadhu. Litusbiha astaghfirullah saadiqatan, astaghfirullahan astaghfirullah dhugaa akkasii taatu. Waan itti dalagdu san dhiisi, haqa namaa ta'u deebisi, waan dhiifama gaafatu barbaachisu dhiifama gaafadhu, hangasuma dhumate jechuudha. Alaamaa wanni istighfaraati tastahiqqu tawbaa qulqullii hulaan Rabbii isaaf banamtu jechuudha. A'damu mashii'atin, Allahu subhaanahu wa ta'ala shaa'a laka ashiya'a kathira. Rabbi waa hedduu sii fedhee jira, gabricha Rabbi. Shaa'a wujuudaka, akka ati argamtu fedheet argamte. Akka ati fayyaa argattu si fedhee fayyaa argatte. Wa shaa'aka caaqilan, akka nama caaqila hayyuu taatu Rabbiin sii fedhee hayyuu taate. Wa haa anta ta'qilu maa taqra'u, waan qaraatu ni beeyta amma hunoo. Wa tasma'u, ni dhageeysas ni beeytaas. Walaakin ata'lamu maa hiya a'zamu mashii'atin qad yamunnu Allaahu bihaa alayka, ni beeyta irra guddoo waan Rabbi sittiin arjoomu ni beeyta waan kana malee jechuun fayyaa tanaa fi rizqii fi jiruu fi jireenya sii bareeche kana alatti fedhiin Rabbii takka argamtee Rabbiin keenya yamunnullaahu bihaa alayka waan saniin ka inni sirratti arjoomu jechu waan amma lakkooyne kanaa alattiya. Walillaahi maa fis samaawaati wa maa fil ardi yaghfiru liman yashaa'u wa yu'adhibu man yashaa'u wallaahu ghafuurun rahiim akkana jee duuba. Ati akka argamtuu fedhu si fedhee si argamsiise. Akka aqlii qabaattu si taasise. Dubbiin akkana dhufte duuba. Rabbiin keenya subhaanahu dilii hunda namaaf araaramaa jechuu kanaatu dhufe mashii'aan Rabbii takka tana subhaanahu wa ta'aala. Maa a'zamahaa min mashii'ati haadhihi. Maali wanni Rabbii keenya nuun fedhe tun maal wanni akka bareedu. Allatii taj'aluka mu'ahhalan lidukhuulil janna, jannata seenuuf sababaa ka sii taatu. Birahmati rahiimi, rahmata Rabbiitiin. Al-ghafuuru lahum, Rabbii isaaniif araaramu. Tanzilu bihimul amraadu ka ghayrihim wal maghfuuru lahum, Warra Rabbiin isaaniif araarame akka namattillee ni dhukkubsatan, akkuma namatti yaaddawan, wanni nama dhufullee isaaninuma dhufti. Laakiin abadan namticha rahmata Rabbii qabu haga fedhe balaan itti buutu fuulli isaa ifaadha, seeqinsa fuularraa hin dhabdu. Al-maghfuuru lahum, warra Rabbiin isaanii araarame wanni namarraa adda isaan godhu rakkoolleen ni mudatti, Rakkoon horiilleen, rakkoon qabeenyalleen isaan mudata akkuma nama biroo, laakiin mataa isaanii gadi hin cabsan Allaahaf malee jechuudha. Warri araarama Rabbii argate, dhiifama Rabbii argate akkas. Namni Rabbiin isaaniif araarame ijji isaanii ni boochi, dogoggora ofii hogga laalan Rabbii ofitti booyan ni kadhatan, walaakinnahum laa yay'isuuna min rawhillaah, rahmata Rabbii irraa garaa muratan ammoo. Namni biroo yoo balaan itti buute rahmata Rabbi irraa garaa murata. Yoo fedhe uf ajjeesa. Duniyaa tanarraa of galcha. Akkasii miti. Summa da'il humuma wal awjaa. Yaada fi gaddaa fi laalaa adda addaa dhiisi. Dhukkubaa fi kana firraa xarafa darbi. Al-maghfuuru lahum, warri Rabbi isaanii araarame, yanaamuuna billeyli, halkan xumaaniinaadhan rafan. Hara baafatanii gammachuudhan rafan. Lubbuu isaan waqastu hin qaban. Li'anna aghraba tawaqqu'in huwa an yamuutu, irra guddaan waan isaan yaadanii maali? Du'a qofa irra guddaan waan namni yaaduu ya. Wamaadhaa low maatuu, silaa du'anii hoo man maaltu hara isaan baafachiisa? Irra guddaan waan qalbii nama cabsee diliidha. Jarri kun yoo Rabbi isaanii araaramee dilii irraa qulqullaawan hirriiba bareedaa rafan. Maaliif? Irra guddoo waan namni sodaatutu du'a. Yoo du'anillee fuulli isaanii duraan nagaya akka ta'e waan beekaniif. Masii galtee? Billaahi iqra, qara'i. Bal istashcir, qara'uu qofaami. Qaceellotti gad hubadhu xiinxali. Waman yacmal suu'an ow yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaaha yajidillaaha ghafuuran rahiimaa. Aayata kana qara'i, qara'uu qofaa mitillee xiinxali, qalbii itti kennii tafakkura godhi. Namni badii hojjate mataa ufirratti yowaa miidhaa namarra dalagee nama miidhe, thumma yastaghfirillaah, achi booda Rabbiin ghafuur ta'e rahmataan isa fedhee araarama Rabbirra kadhate, yajidillaaha ghafuuran rahiima, Rabbii isa araaramaa tahuudha argaa jee duuba. Idan diliin guddisan madaalaan oolin gama Rabbii koottu. Alasta mushtaaqan li'an tajidallaaha ghafuuran rahiima, hawwiin qabduu? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ghafuurun Rahiim jecha ju'u kana gamana hawwiin qabdu, gamana akka hawwitee gamana deemuu, istaghfirhu idhan, yoo hawwii kana qabaatte istighfaara godhi, istighfaara godhi duuba. Al-Ghafuuru alima anna dhunuuba satufsidu alayk hayaatak, Rabbiin keenya beekee jira, Rabbiin Ghafuur ta'e beekee jira. Ma'asiyaan hojjatamtu tun jiruu namaa balleessiti jechuu beekee jira. Ruuhii teetillee dirqisiifti. Sataj'alu al-maa'a dhaa nakhatin ghayru mustasaagha, bishaanuma bareedaa dhuydu sitti hadheessiti. Nyaata ati nyaattu akka hin liqimfamne gooti. Masii galee? Walleylu wahshatun, halkan ni humnooyti. Wannahaaru malalun, guyyaa immoo ni hifatti. Walaqaaribu jahiimun, firri bofaa fi buutii si fakkaata, jahannam. Wal asdiqaa'u shukuukun, fira saahiba shakkita. Akkanaa beeki. Diliiwwan isiin dalagdu jiruu namarra balleessiti beeki. Bishaan dhuyduu sitti hadhaawa. Nyaata nyaattuutu sirrii ta'a. Halkan humna. Guyyaan ammoo hifannoota. Madii galee? Rahimni jahiimmoo si fakkaata firri. Hiriyaan shakkamtuudha. Hiriyaa shakkita. Oollaa shakkita. Wa tafaasiilul hayaati, tokko tokkoon jiruu teetii wahmuun. Masii galee? Waanuma gartee sehaa takka, waan qabataman ta'in takka taate. Wannoomu, hirribni kee hudhamiinsa. Kophaa baatu immoo booyinsa. Akkana nama goote. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi wa yastaghfiruunahu jee Rabbiin keenya. Sabootuutti tun maa tawbaa gama Rabbii hin deebine, maa araaraman kadhanne. Wa yastaghfiruunahuun kun astaghfirullah, astaghfirullah jenna. Afalaa yatuubuuna wayta jedhu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa, tawbaan istighfaara kana dura badii itti jirru dhiifnee, maaliifin dalagee sheenoynee fuula duratti hin deebi'uu murachuu jechuudha. Alaysa haadhaa ajmalu bihaalihim, irra gaariin haala namaa kanaamii? Alam yamallu alkurubaati allatii ba'duhaa fawqa ba'din, irra gaariin yaadaa kanaamii? Isaan amma dura immoo cinqii wal yaabbattuu taate isaan hin mudanne? Alam yashtaaquu lilibtisaami alladhii yakhruju min alqalbi, guyyuma tokko gammadee nin seeqaa je'anii hawwaan turre? Limaadhaa laa yastaghfiruun, eega akkas taate maa istighfaara hin goone? Gammaddee kofluu feeta, istighfaara godhi. Yaadni hamaan qalbii keessa jiru ka fira si shakkisiise, hiriyaa si shakkisiise, jiruu sitti booreyse, jaartii si shakkisiise, jiruu sitti booreyse kun akka sirraa deemee jiruun tee jiruu gammachuu taatu hin feetu? Maa istighfaara hin goone? Maa hin tawbanne? Maa maasiyaa jalaa hin dhaabbanne? Maa dogoggora jalaa hin dhaabbanne? Maa itti fufaa deemte? Dargaggeessummaa irraa kaaftee ilaa dulloomtutti illee maa jala deemta waan kana? Karaa hamaa kana maa deemta? Dhaabii, karaa qalbii tee saafii godhi, keessa kee nagaa godhi, waanyoo dhiisi, histii dhiisi, uf tuuluu dhiisi, nama tuffatuu dhiisi, hamachuu dhiisi, kijibuu dhiisi, nama gowwoomsuu dhiisi, shawwadaa farada dhiisi, laffaa dhawaa ooluu dhiisi, fafakkeessuu keessaa bahi, aalama fafakkeessuu keessaa bahi, dhugaaf jiraadhu, dhugaan jiraadhu, dhuguma saniin gama Rabbii tawbaa deebi'i, qul astaghfirullah akkana ji'i, yoo hin fixin umrii karaa malee itti du'i. Wal ghafuuru yaghfiru daa'iman, Rabbiin gizee hunda namaaf araarama. Wa yaghfiru bikaramin, arjummaa isaatiin namaa araarama. Wa yaghfiru maa laa yaghfiru albasharu, waan ilmi namaa namaa dhiifama hin godhin Rabbi dhiifama namaa godha. Wa yaghfiru biidhaashin, waan nama ajaa'ibsiisu. Yaghfiru daa'iman. Fayaghfiru maa beyna salaati wassalaat, salaata lamaan jiddutti araarama sii godha, zuhri fi asrii jidduu, wassalawaatul khams, jum'aa, wa maa beyna al'umrati wal'umra, umraa fi umraa jidduu, umraa takka umraan takkarraa ilaa umraa takkatti kaffaaratun limaa beynahunna jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaanni shanan waan jidduu isaaniitii kaffaara. Jum'aan hanga jum'atti waan jiruu tanaatii kaffaaraadha. Umraan hanga umratti waan jidduu tanaatii dhiifama araarama diliiti. Ramadaanni hanga ramadaanatti jechuudha. Hajjun mabruur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Dila kana agarte maaliif hin towbanne? Fasaarat bidhaalika hayaatul abdi. Hoggaa akki kun argame, salaanni salaatatti, umraan umratti, ramadaanni ramadaanitti, hajjiin hajjitti. Hoggaa haalli kun jiruu teenya keessatti argame, maal taate jiruun teenya? Kulliin siidhaa maa beyna maghfiratin wa maghfiratin wa afwin, araaramarraa araaramatti, akka nama araarama Rabbii keessa jiraatu, akka nama dhiifama Rabbii keenyaa bira jiraatu taata. Dhiifama keessa. Takhayyal tusalli alfajra, fajri salaatta. Summa tadhhabu ilaa amalika, gama hojii teetiin deemta. Fataniddu minka tajaawuzaatun, wahii sirra argama gaa amma aalama keessa bobbaanu kana keessa. Daangaa dabruu fi badii sirra argama. Badiin tun ammoo dilii gurguddoodhaami, waanuma ijaan ta'ee adeemsa waan takka takka ta namarraa argamtun sirra argama. Wanni kun immoo akka badii ta'e ni beekta. Beekaan goone ati akkuma gootu hin qabdu. Namni bobba'ee wal keessa gala. Ija tanaanis waa agarta, gurraanis waa dhageessa. Guyyaa kana waan akkanaatu argama. Summa tuhsinu alwudu'a li salaati zuhri. Wudu'a kan kee bareeffattee salaata zuhritiif qophooytee, wa tusallii salaatan taammatan, salaata bareedduu guutuu taate bareechitee, wudu'a bareechitee, salaata bareechitee, fuula Rabbii kan keetii dhaabbattee salaatte. Famaa taquulu assalaamu alaykum wa rahmatullah jettee odoo salaata irraa hin baane, illaa waqad inghasalta min dhunuubika, dilii teetirraa dhiqattee jirta hunda sii dhaya. Wudu'ni dilii dhiqa jedhe Nabiin sallallahu alayhi wasallam. Masalu salawaati al-khamsi jedheen yamhu bihin. Wahakadha salaatun ba'da salaat. Salaanni salaata irraa booda hundi zuhri fi asrii jidduu ka jiru, hoggaa ati asrii salaatte waan jidduu tanaa Rabbi sii araarama. Maadhaa kunnaa sanaf'alu law lam yakun rabbunaa ghafuuran? Mee akkam abbaa keenya tana silaa Rabbiin keenya ghafuur ta'uu baate eessa abbaa keenya seennaaya? Kal guyyaa kana badiin dogoggorri ati argamte gariin isaa astaghfirullah osoo ati hin jiinuu wudu'uma ati wudu'atte. Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkana jedhe: gabrichi tokko wayta wudu'ate fuula isaa dhiqate, diliin fuula isaa bishaanii wajji irraa buuti, yoo waa bishaan dhabdhaphii bishaanii ta boodaa san wajji irraa buuti. Hoggaa harka isaa dhiqate diliin harka isaa irraa buuti, yoo waa dhabdhaphii bishaanii san, yoo waa bishaanuma duratti naqu sanii wajji buuti, yoo waa dhaphii boodaa san wajji irraa buuti jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hattaa yusbiha, hogga mataa massa'es, hattaa yusbiha naqiyyan min adh-dhunuubi. Salaata salaatee namtichi kuni, gabrichi kun wudu'a irraa kaasee hanga salaata kana xumurutti dilii isarraa qulqulluu ta'a jedhe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hulaan dilli bal'oon tun, hulaan bareedduun tun, diliin hulaa tanallee nu cuftee fayyadamiinsa nu dhoorkite. Wayaghfiru bikaramin, arjummaadhaan namaa araarama. Yaghfiru kulla dhunuubi, dilii hunda namaa araarama. Bisiyaami yawmin waahidin fi sana, soomana guyyaa tokkooti. Soomanni guyyaa Arafaa dilii dabartee fi ta'an nama araarama. Soomanni guyyaa Muharram dilii bara dabreen nama araarama. Nabiin keenya akka nu barsiise. Soomana guyyaa tokkootiin dilii amat tokkoo si araarama. Wayaghfiru kulla dhunuub, dilii hunda si araarama. An taquula subhaanallah wa bihamdihi mi'ata marra. Hoggu 100 subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah wa bihamdihi 100 ju'uudhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dilii tee si araarama. Fi daqiiqatayn tatasaaqaxu anka dhunuubu 70 sana, daqiiqaa 2 keessatti diliin amat 70 sirraa harcaate. Dhaqqabadhu, carraan kun sin dabrin. Bara badiidhaa ka dabre hin lakkaawin. Sa'aa takkittii towbaatu bara 70 badirra caala duuba. Deebi'i gama Rabbii keetii, gabricha isaa towbadhu. Afil karami mithla, takka arjummaan akkanaa ni jira. Dilii istighfaara yeroo takka ati towbaa gama Rabbii deebitee dilii amat 70 yeroo takkatti Rabbi sii araarama. Wayaghfiru maa laa yaghfiru, waan namni namaa dhiisuu hin dandeenye Rabbi sii dhiisa. Fayaghfiru dhunuuba baghiyyin, intala takka ta badii dalagdu, ta gumnaa dalaydu, badii adda addaa dalaydu, guyyaa tokkicho saree dheebote tokko obaasuudhaaf rahmata saricha sana isiin goonaan Rabbiin rahmata godheefi towbaa irra deebi'e. Wayaghfiru Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra lola Uhud dhufe, liman hadara ghazwata Badri, warra lola Badrii dhufe Rabbi subhaanahu wa ta'aala qophii isaaniitii fi niyyaa isaanii ilaalee dilii isaanii araarameef jedha. Dilii isaanii ta ganaa dalaganii fi ta dalaganitti illee Rabbiin araarameef jedha. وكان ممن اطلع الله عليه في غزوة بدر، ورا ربي رحمة ملأت الرا لولا بدر خيستي حارثة بن سراقة جانين. Nama xiqqaa, dargaggeessa xiqqaa ture. Akka nama gargaaraa tokkotti warra duulaa wajji deeme, akka nama lolutti hime xiqqaadha. Akka nama daawwatuu tokko, akkuma nama lola kana laalutti deeme. Hoggaa lolli wal seene inni loluma kana laala. Fagorra dhaabbate. Bishaanin dhuga jee eela tokko bira dhaqe. Hoggaa bishaanin dhuga jee eela kana bira dhaqu xiyyiitii takka baraarii ta jedhan. Xiyya bakka irraa darbamte hin beeyne, xiyya aduwwiin darbite. Isa dhawuufillee mi beek, xiyyumaatu irra bu'e jechuudha. Xiyyitiin sun irra buutee ni du'e. Hogga Nabiin sallallahu alaihi wasallam Madiina gale haati Haarisitti dhufte duuba. Ummu Haarisaa jedhaniin. Yaa ergamaa Rabbi, yaa Nabiyyallah, alaa tuhaddisunii an Haaritha? Mee waa'ee Haarisaa kiyyaa naa odeeysi jette egaa haadha ilmooti. In kaana fil janna, yoo mucaan kiyya.